بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii teenya dabarsine keessatti wanni nuti laallee turre waa'ee jecha tokko keessatti yookaan jecha lama keessatti sukuunni lama yookaan qubeen sukuunaa lama walitti dhufuudhaati. Sanirraa darsii dabre keessa kan laalle sukuuna lama yookaan qubee sukuuna qabdu firiin lama hoggaanii fi jecha tokko keessa walitti dhufte akkami qaraamtii kajeelaan. Akkaataa lamatti fayyaa taatii sukuuna lama jecha tokko keessa qara'uun. Tokkoffaan harfii sukuunaa lamaanirraa harfiin tan jalqabaa harfii maddii yookaan harfii liin ta'uudhaanii jenna. Lammaffaa immoo jechuma tokko keessatti ka sukuunni lama walitti dhufuun fayyaa ta'uun harfiin sukuunaa inni lammaffaadha sukuuna caaridaa ta'uudha sababa waqfiitiif kan argame jechuudha. Akkaataa kanaan sukuunni lama jecha tokko keessatti argamuu danda'a jennee laallee turre. Har'a immoo kan laallu jecha lama keessattoo akkaataa kamiini waan jiru dubbanna. التقاء الحرفين الساكنين والتقو قبيلة ما تسكون قبدوت في كلمتين جتشلا ما خيستي قد دبرس كتابة التقاء الحرفين الساكنين في كلمتين قبيل لما والتقو يخاه وللتلفو جتشلا ما خيستي إسي سكون قبدو وللدفتي قبين سكونه لا تجمع العرب بين حرفين ساكنين يجا قبيل ما تسكونا ولك أبديهن كراتو جا عرمني جتشا لما كانت دا خيست قبيل ما تسكونا جتشا لما كانت دا خيستي عرمني ولك أبديهن من كراتو فإن وجد ذلك في كلامهم يوني في خارج متاتي أكاتان سنة كما سولد بنقول قبين سكونا لما jecha adda addaa keessatti yoo kan walitti dhuftu taate akki isaan itti agartee irraa nagee bahan takhallasuu minhu nagee irraa bahan yookaan jalaa bahan akkaataa san jalaa bi'ixda xariiqatayni karaa lamaan irraa nagee bahanii je karaa lamaan kaasii gadi sii dhufu jiru kan takkaa karaa lamaa jechuun akkaataa lamaan irraa nagee bahan jechuun tokkoffaa بإسقاط الأول يخاف بإسقاط الساكن بإسقاط الحرف الساكن الأول يجو قبي سكونا لما سنرى تكدر بودان لفظا جتشان إن كان حرف مد سنو يروتمي يقبين سكونا سن حرف مد قبي سكونا خنيفي ولد في جتشا لمان كيسا خنيفي جلق بعدا هقا حرف مديته ندربني maaliin barreeffamaan osoo hin tahin jechaan akkasin nagee irraa bahanii je takka akkana fakkeenyi isaadha waqaala alhamdulillah amma asitti waqaalaa ture sila asliin isaa waqaalaa alhamdu hin ta'u maaliif ka jalqabaati sukuuna xumurri jecha jalqabaa sukuuna jalqabni jecha lammaffaadha ammaas sukuuna kanaaf jecha sukuuna jalqabaa waan qubee maddii ta'eef irraa darba waqaalal walumatti agartee dhaabanii jechuudha. Akkuma san وإذ قالوا اللهم waawii maddiidhaa waan ta'eef jecha qubee maddii waan ta'eef sukuunni irraa darbanii jechuudha. Akkuma san afillaahi shakku afii ture silaa asliin waan qubee maddii ta'eef jecha sukuuna lama jecha tokko keessa waa walitti hin qabneef darbanii jechuudha. Afillaahi jettee hin qaraatu jechuudha. Sukuuna lamaanuu ni qaraatti. Afillaahi humeet. Takkaffaa akka kanatti irraa nagee bahanii jechuudha. Akka kanatti jalaa bahan sukuunni lama akka waliin tu'in. Inni lammaffaadha ammoo kitti irraa jalaa bahan arabni jechuudha. Kitti irraa jalaa bahuu turan jechuudha. Kan lammeessoodha. Bitahriiki saakin al-awwal. Qubee sukuunaa kan jalqabaa san harakaa itti godhan. Kan silaa asliin isaa sukuunaati harakaa itti godhan jechuudha. Yeroo tamigaa in kaana harfan sahiihan aw harfa liinin aw tanwiinan. Qubeen sun yoo qubee fayyaa qabdu qubee maddiin tahin jechuudha. Yoo haa'u qubee liin yoo taate yoo haa'u qubee tanwiinaa yoo taate qubee jalqabaa sun maal godhan harakaa godhaniititi akka isin sukuunni lammataatti wajjin sukuunni duraa waliin tuyne bira dabarsan jechuudha. Gaafa harakaa godhan takka haraka jijjiiramte takka qubee sukuunaa taate sukuunni lama walitti hin dhufne jechuudha. Min Allaahi asliin isaa min Allaahi ture sila. Min Allaahi hin ta'u kaa. Sukuuna lamaa wal tuqa. Kanaaf nuunii harakaan silaa sukuunaa kana waan qubeen tun qubee sahiihaa taateef mina nuun fathaa godhan jechuudha. Min Allaahi jedhan. Alaykumul qitaal. Alaykum alqitaal ture jira. Qubeen sukuuna lamaa wal hin tuqnee fi jecha lama keessatti akka itti raanagee bahan miimii dammaa godhaniiti alaykumul qitaala jedhan. Alaykumul qitaal. Akkuma san qul ture silaa kunis quli qulillaahum qulillaahumma qubeen tun sadeen maali? Qubee in kaana harfan sahiihan jenne sun fakkeenya in kaana harfan sahiihanii fathaa fi kasraa fi dammaa irratti nuuf fide. Laakiin dacawu Allaha yaa saahiba sijni kaja'u kana lamaan fakkeenya qubee liin nuu fide jechuudha. Qubee liin. Dacaw jechuu ture sila asliin. Dacaw kana fuudhaniititi sabaa sukuun lama waliin tuqneef dacawu dacawu Allaha akkas ta'e jechuudha. Sukuuna lamarraa nagee bahuudha. Yaa saahiba sijni lama. Aw tanwiinan jenneen jalqaba irratti ammaas. Yoo kanii fi sukuuna lamaan sanirraa inni jalqabaadhaa akka tanwiina ta'u taate kamin nagee irraa bahanii harakaatti godhuudha. Nuuxun ibnah. Nuuxun ibnah. Asliin sunimi. Nuuxun ibnahu jechuun waan fi agartee sukuunii lama wal tuqu. Nuuxuni. Tanwiina kasraa tanwiina silaa bakka san ture san nuuxuni kasraa godhan jechuudha. Nuuxun ibnah. Akkasitti sukuunii lama wal tuqu irraa nagee bahan. Ammallee tanwiina biraa xuwan idhab. Xuwan idhab hajahu sukuna ture silaa sukuna lamaa walitti dhufa. Sababaa kanaa jecha xuwani xuwaniz xuwanidhab akkas godhanii jechuudha. Akkaataa kanatti sukuuna lamarraa jecha lama keessatti ka dhufe jalaa bahanii jechuudha. Sukuunni lama walitti dhufee ka qara'amuun fayyaa tahu jecha tokko qofa keessatti jechuudha. Jecha adda addaa lama keessatti yoo ka walitti dhufu taateefu akkaataa lamaan amma asii olitti dabarsine kanaan nagee irraa bahan malee inuma lachuu sukuuna godhamee hin qara'amu. Harfiin lama ta sukuunaa jecha lama keessatti walitti dhufnaan takka qubeen sukuunaa ta jalqabaa san yoo harfii maddii taate gatuudhaan isumaahuu darbuudhaani barreeffamaan osoo hin tahiin lafziidhaan darbuun nagee irraa bahan. Ka jalqaba irra kaafne waqaala alhamdu iz qaalu allahumma afillaahi jenne. Yookaan ammoo yoo qubeen qubee jalqabaa tun sukuunni jalqabaa sun jechuudha qubee sahiihaa yoo kaa'u ammoo qubee liin yoo kaa'u qubee tanwiinaa sukuunni sun yoo ka ta'u taate maal godhan qubee tana harakaa irra kaayanii nagaya jalaa bahan min Allaahi da'awu Allaaha nuuxun ibna fakkeenya isaati jechuudha. Hayyee tanbiih siin ja'a. Al-aslu fi takhallusi min iltiqaa'i saakinayn. Sukuunni lama akkan xuyne sukuunni lama akka wal hin xuyne jalaa bahuu keessatti silaa hundeen asliin min kalimatayni jecha lama keessatti an yuharrika saakinu al-awwalu sukuunni lammaffaadha. Hogguunii fi silaa harakaa godhamu san harakaa godhamuudha. Asliin silaa bil kasri kasraadhaan harakaa godhamuudha je. Naxwu fakkeenyaaf qulillahumma wa an law istaqaamuu am irtaabuu kasra kasraa qofaan goone gartanii asitti qubee harakaa qubee halluu diimtuu qabdu qofa laala. Quli laam kasraa wa an lawi waaw kasraa ami miim kasraa cufti isiituu kasraadhaan dabarsine sila asliin akkana ture je. وقد يخالف هذا الأصل كتابة قد dabarsuun irraanfatin. وقد يخالف هذا الأصل takkee ni faalleysaa je asluma tanaahuu ni faalleysaa je aslii kasraadhaan dabarsuu tana immaa ila alfatxi yoo kaahuu gara fatxaatti faalleysa. Maaliif kara fatxaatti faalleysee dhufa? Li'annahu akhaffu alharakaat harakaa sadiin irraa irra laaftuun haffalleen afaan keessatti harakaa fatxaati. Tanaaf kara fatxaatti irra agartee faalleysee dhufa kasraa sanirraa. Naxwu fakkeenyaaf min Allaahi jee fatxaa fadhaan dabarse yookaahu alif laam miim Allaahu hogguu dabru jechuudha. Suuraan Aali Imraan jalqaba irratti bal'inaan jecha kanatti dhufuuf jiraanna darsii itti aantu fuulduraa keessatti jechuudha. Lammeessoon yookaahu waqad yukaalifu haadha al-aslu immaa aw ila dhammi jechuudha. Gara dhammaatti dabarsa yookaahu faalleessee. Fakkeenyaaf fi miimil jamci miimi jamci keessatti naxwu fakkeenyaaf alaykumul qitaal Bihimul asbaab akkana faalleessee dhufa. Aw lilmujaanasa yookaan qubee jinsii isiitiin dabarsa. Qubee jinsii isii jechuun da'awullaha hoggaa joomma waaw jinsiin isaa eenyu dhamma. Kanaaf dhammaan dabarse jechuudha. Yaa saahibayyi yaa jinsiin isii harakaatami kasra. Kanaaf takkee karaa fathaatti, takkee karaa dhammaatti, takkee ammoo karaa qubee jinsii isiitti dabarsa. Akkaataa kanatti illee numa jira jechuudha. Ammoo asliin qubeen hoggaa iltiqaa saakiniin irraa nagaya bahuu barbaaddu harakaan hara kasraatti ture siin jaa asliin. Kana fakkaata gaa darsiin keenya kanarraan tana insha Allah darsiin itti aantu abxaasa mutafarriqaa jetti bal'inaan darsiisan keessatti dubbanna. Kanaaf har'a asumarratti xumurraa. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة سندي بقى. ما أصلين كسرى وجو فتحة في ضمافة كيساباسو بربادين سلا كسرى فتحة في ضمان اندبرو يتوتر سلا كرومو أصل مسنو تكيني فالليسار. أوكي إخواني وني سن جراتي قافت شو دنديسني قافت. أيه إن شاء الله وأنا سندي بين قدام فكاتي نجي برا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.